28 سلسلة كم؟ 14 86,000 ريال 50,000 ريال ቅድሚያ በማስከፈል በሚቀጥለው 36,000 ኢምባሲ ሳውዲ አረቢያ keessatti argamu waan addaa waan ajaa'ibaa hojjechaa jira yeroo ammaa irratti ijoollee baay'een gaafii garaagaraa na gaafattu innis maali waggaa lamaan koo xumuree jira garuu mana kanatti dabalachuun barbaadu animmoo biyya galuu hin barbaadu dabalachuun barbaada mana jijjiirrachuun hin danda'u osoon biyya hin galini akkasumas waggaa lamaan koo xumuradhee jira galuun barbaada madaamin koo tiikeetti naaf hin murtu kan jedhu ijoollee hunda gaafii hedduutu ka'aa jira እና ጋፊ kana af deebii as keessatti argattu viidiyoo kana hanga xumuraatitti dhaggeeffachuun affeerraa kooti egaa shamaar kafunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoo galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha isinis akka nagaa fayyaanaaf taatan waaqayyoorraa abdii guddaan qaba egaa hordoftoota kiyyaa akkuma jalqaba irratti siniibsu yaaletti yeroo ammaa kana imbaasonni waan ajaa'ibaa hojjechaa jiru jechuudha. Wanti kun immoo hunda keenya ni ilaallata. Animmoo waliin waa malee koontiraataa hin ba'inaa, koontiraataa hin badinaa, kontiraata taa'u warqiidha. In kabajamtaa. Seeraan yoo mormatte mindaa keetis kabajaan argatta. Kanaafuu kontiraata keechanii kottee keechanii kaasinaa jedhee yeroo baay'een waan kana siin gorsa. Ofii kiyyaafis waanan kontiraata hojjedhuuf jechuudha. Innaa ijoollee baay'een madaamiin mindaa na dhooggatte mindaa ji'a 5 ji'a 6 irraa qaba. Hangammaa naaf hin kennine maal naaf hoyya jettanii baay'een keessan gaafii adda addaati jechuudha kan isin na gaafachaa jirtan hunda keessaniif viidiyoon kun deebii guddaa ta'a. Isarratti immoo viidiyoo lama taarikii viidiyoo lamaan qabadhee isinii dhufee jira viidiyoo kana keessatti jechuudha. Isa keessaa tokko kan baay'ee na garrametu jira tokkos immoo lachuu nama garrama garuu immoo tokko kan baay'ee nama dhibudha jechuudha. Ijoolleen keenya kana hundumaa kan of dagattan maaliif akka ta'es hin beeku jechuudha. Egaa obboleettiin keenya ishii jalqabaa jechuudha. Waggaa tokkoo fi baatii 2 teechee garuu mindaa neeraa takka hin arganne jechuudha. Gadi baatee miidiyaa irratti ani hanga ammaa nan dalagadha malee saantimii takka argachaa hin jiru kan jedhu viidiyoo hojjetatte. Viidiyoo san wal jalaa fuudhanii sheer godhanii akka imbaasiin Saudi Arabiyaa keessaa argu taasisan yeroo kana viidiyichi imbaasii bira gahe imbaasiin kan arge qorachuu eegale erga qorateen boodatti irra gahee yeroo ammaa kana obboleettii keenya mindaa ishii waggaa fi ji'a 2 birrii riyaalaa 14,000 harkatti kenne akkuma argitan 14,000 jettee ni jirti 14,000 irraa fuudhanii fi jiru birrii waggaa tokkoo fi ji'a 2 jechuudha. Inna karaa seeratii yoo mormatan badii tokko yoo gochuu baatan imbaasonni illee sinii dhaqqabanii mindaa keechan irraa sinii fuudhuu ni danda'u jechuudha. Itti aansuudhaan obboleettiin keenya waggaa 14 guutuu mana tokko hojjette. Hanga waggaa 14 kana guutuu saantiima takka malee mindaa takka malee hojjette jechuudha. Akkuma dhageessanii 86,000 fulus Saudi jechuudha. Riyaala Saudiyaa jechuudha. Waggaa imbaasiin obboleettiin keenya gara imbaasitti iyyattee jechuudha. Oduma kontiraata san jirtu gara imbaasitti iyyattee imbaasiin dhaqqabeefi jechuudha. Mindaa waggaa 14 guutumaan guututti herreeganii fi 86,000 jechuudha. Riyaala 86,000 madaamin ishii akka kaffaltu ishii gaafatanii jechuudha. Isarratti 56,000 riyaala 56,000 gizuma sana harkatti kennanii jiru. Sitta komsi riyaal jedhaniiru dhageessaniirtu jechuudha. Harkatti gizuma san kennanii fi 36,000 immoo xiqqoo ishii nu eeggadhaa siniif kenninaa ji'a muraasan booda kan jedhanidha. Egaa obboloota koo asumarraan jechuudha. Ijoolleen mindaa keessa waggaa 2 hojjettanii ji'a 5 hojjettanii bakka kanarra ishee mindaa naa kennaan jirtu birriin kun ishiidhaa haa hafuu ani nan badaa kan jettan. Baduun biyya Arabaatitti badanii hojjechuun duraan hafte. Duraan oo badan warri duraa yeroo badan sirritti hojiin ni jira maallaqni ni jira madaamonnis akkanatti hin quufne jechuudha. Yeroo ammaa kana garuu madaamonnis baay'ee quufanii jiru sarraateenyoonni
baay'atanii jiru. Guyyaadhaa gara guyyaatti kan dhufan Saa'udii kana bichaa kana keessatti warroonni ala hojjetan ta'ee namoonni shamarran Itoophiyaa dhugaa isiniin jedha akkuma miliyoona 10 ol ni ta'u jechuudha. Saa'udii kana bichaa keessa jira. Baay'ee rakasnee jirra waan ta'eef gaafa gola madaamitii baate maallaqa kee gattee gaafa baate maallaqa sin argattu. Gaafa gadi baate dalagaa sin argattu tirfuma umuriin kee lafatti lakkaawwamaa deemaa jechuudha. Kanaafuu yoo dandeessan jechuudha madaamiin takka mindaa siniin kennine yoo ta'e mana sanii maallaqa keessaniin fudhanne yoo ta'e kottee keessan hin kaasina. Wanti gale haa galuu gadi ba'aatii bilbila harkaa qabdu yoo ta'e madaamii teessanitti nama gaarii fakkaadhaati akka isheen bilbila siniin dhorkannetti gadi ba'aatii. Sagalee ta'adha. Yeroo sagalee ta'attan iddoo jirtan waa hundumaa jechuudha. Biyaansi bilbilumallee yeroo sin dhorkan ji'a lamattis haa ta'u maatii keessa yeroo tokko ni dubbistu yoo ta'e maatii keessan dawwaltanii itti bobba'uu akkas jechuu osoo hin taane rakkoo isin mana san keessa jirtan guutumaan itti himtanii bilbila nama sanii mana san keessa jirtan keessattuu bilbila jechuudha. Kan madaamii haa ta'u kan jaarsa madaamii haa ta'u kan ijoollee haa ta'u qabachuu yaalaa jechuudha. Anamma jechuudha mana kanatti bilbila madaamiitiyyaa qaba, bilbila namichaa qaba, kan mucaallee qaba jechuudha. Maaliif jennaan bilbilli isin fayyada, lakkoofsi bilbila isin fayyada, lakkoofsi manaa isin fayyada. Gizee namatti haasoftanii bilbila isaanii fuudhatii maatii keessanii kenna. Rakkoo yoo jiraate itti himadhaa isaan gadi ba'anii akkana intalli keenya bakka akkanaa mana akkanaa jirti adaraa keessa sagalee nuu ta'a maallaqa mindaa argachaa hin jirtu rakkoo keessa jirti jedhanii gaafa gadi ba'anii miidiyaa irratti dubbatanii miidiyaa wal jalaa fuudhee sagalee sinii ta'ee mindaa keessanis irraa sinii fuudhanii yoo sin miidhanis adabbii isaanii fudhatu jechuudha. Kara seeratiin gaafatannaan seera mana madaamii hojjennaan badii tokko hin hojjenne taanaan seerri isiniif dubbata jechuudha. Obboloota koo dhugaan sinitti maanii anillee akkuma keessan mindaa ji'a ji'aan hin fudhadhu jechuudha. Naaf hin kennu waggaatti faa gizee takka naa kennu waggaa 5 taa'e mana kana waggaatti faa gizee takka qofa naa kennu jechuudha. Garuu haa ta'uuti immoo odoo isaan mindaa naa kennuu baatanii osoo isaanii mindaa kiyya na dhooggatanii qaatan gadi ba'ee dubbatadhee sagalee ofiif ta'adheen qaatan mindaa kiyya irraa funyaan isaanii ureen irraa fudhadha jechuudha. Kanaaf yeroon ammaa keessattuu ifaan bilisa waan ta'eef gara mindaa keessanii gara maallaqa keessanii gara humna keessanitti hin qoosinaa hin qalladinaa. Mindaan ani biyya Arabaa maallaqni biyya Arabaa birriin takka garaana nyaatti mindaa waggaa 10 miti mindaa waggaa 1 miti mindaan ji'a takka mindaan guyyaa tokko hojjechaa oolee yoo doonaan herreegamne ta'e na gugguba jechuudha. Maaliif boqonnaa tokko malee nyaata gahaa tokko malee mee laalaa mee amma suuraa kiyya kana laalaa dhugaa isiniin jedha akkanatti suuraa guutuu of kaasen of ilaala agaman qalladhe agaman uqqadhe agaman qennesin of hin jedha jechuudha. Inna uffata keessa hin jirru uffata keessa dhumanni namummaan nurraa maaliif sinitti fakkaata yeroo hundumaa sammuu keenya kan yaadu dalagaa isaanii hojii isaanii waa'ee isaanii malee ofitti yaadnu jechuudha. Kanaaf yaa obboloota keenya maallaqa sanuu argannaa fi mitiire yeroo hundumaa hojii isaaniitti iddoo kennine kan hojjennu. Kanaaf mindaa keessan irratti hin qalladinaa mindaa keessan gattanii ba'uu yaalinaa seeraan jirtu taanaan seeraan gaafatadha imbaasii bira ga'e taanaan imbaasii guddicha bira ga'e taanaan seerri isiniif dhaqqabaa jechuudha. Egaa kana fakkaata viidiyoon irra qabadhee dhufee warroonni bannee ijoolleen immoo waggaa 2 xumuree jira garuu mana kanatti qaxxalachuun barbaadu jijjiirrachuun barbaada osoo biyya hin galiin asumarraan jijjiirrachuu barbaada maallaqa tokko hin qabu harka duwwaan jira galuun fedhu kan jettan jechuudha. Isa kana wanni isin jedhu mana san waggaa 2 ta'e yoo ta'e mana sanii kan aangoo sirraa qabu itti gaafatamummaa kan fudhatee jiru madaamii keessan jechuudha. Ishiin feetee biirootti yoo si deebiste mana biiroon immoo yaada maallaqa ofiitiif waan ta'eef jijjiirrachuu ni dandeessa. Ishiin immoo feetee mana sanatti biirootti si deebisuu baannaan ishiin feetee mana si jijjiiruu baannaan ammaraa cinatti qabdu biyya galtee maatii kee ilaaltee deebitee iddoo biraa biyya biraas ta'e biyya kanattis ta'e deebi'uu ni dandeessa. Sanirraa kanaaf waggaa 2 mana tokko hojjettee deebitee manni kun naan taane jettee asumarraan jijjiirrachuu hin dandeechu keessattuu seera Saudi Arabiyaatti Dubaayitti garuu danda'ama
jedhu ijoollee baay'een ani Dubaay hin hojjenne gaafa waggaa lama fixxee kaanselashinii fudhattee ba'uu ni dandeecha. Saa'ud Arabiyaa keessatti garuu hin danda'amu. Biyya galtee maatii kee ilaaltee ji'a tokkos ji'a lamas boqattee gara biyya biraa jijjiirrattee deebi'uu ni dandeecha. Isiniin jechuu jaaladha. Kana fakkaata ijoolleen immoo manni kun naaf hin taane hin banna jettan hin badinaa jechuudha. Golli madaami warqidha. Manni madaami warqidha. Yoo isinii ta'uu baate biyya keechan galaatii biyya biraa deemaa malee hin badinaa biyya ormaatti isiniin jedha. Egaa kana fakkaata viidiyoon har'aa laayik sheer gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jechuun affeerraa kootidha. Badiyyoon qabaadhe balleechaan qabaadhe saanduqa koomentii jalatti na barreessaa isiniin jedha. Walee qacaacaa teechan laalaa isiniin jedha sumarraa.